Maqaan kiyya Hussein Ahmadiin jedhama. Godina Baalee Bahaa Aanaa Lageettiin dhaladhe. Akka lakkoofsa biyya Habashootaa bara 2003 kan biyyarraa deemuu eegale. Yeroo 8ffaa bahara cahee as dhufuu kooti biyya Arabaa kana jechuudha. As keessatti rakkina hedduu garaagaraatu na mudate. Yeroo jalqabaa biyya bahu bara san keessa wayyaanitu biyya bulchaa. Yeroo san keessatti baay'ee akka malee karaa kana deemullee jabaataa. Rakkina garaagaraatu jira. Waa'ee taarifa karaa keessaa akka malee namni dhuma. Lammiilee Itoophiyaa walumaa galattuu namni karaa kana deeman baay'ee isaanii dhumanii baay'een kan galaanni nyaatee kun karaa irratti du'anii kun harka namaatiin ajjeefamanii baay'ee dhumaa turan. Ani gaafan biyyarraa ka'erraa qabee hamma ammaa kan rakkinni karaa kana oofu haala jireenya kiyyaan fooyyeffadha jedhaa kan deemaa ture. Akka lakkoofsa biyya Awurooppaatti bara 2020 mana hidhaa Saudi Arabiyaa seeneetiin ture meeshaa kontorbaandiitiin qabame. Waggaa 5 achi keessa ture achirraa bara 2025 kan amma keessa jiru kana ji'a arfaffaa gama biyyaa deebi'eetiin ture. Gaafa mana hidhaa keessa jiru biyya kanatti hin deebi'allee jedhee yaadne garuu haalli jireenyaa natti ulfaateetiin akka malee biyya kanattis as deebiin na mudatte. Maaltu si deebise yoo kan jettan taate gaara kenni biyyoota Itoophiyaa keessatti jireenyi qaalee namoonni akka malee dhumuudhaan namni akka malee waa'ee siyaasaa kanaan tuqamee namni akka malee dhiibamee halkanii guyyaa du'aa jira. Eega silaa duutii du'a ta'ee yoo rabbiin carraa na tolche jireenya kiyyaan fooyyeffadha jedhee kan gamana deebi'ee addunyaan Oromoon jetti mammaayisaan abbaa malee abbilammuun hin taatu jedhanii addunyaan amma dura dalagaa tures maatii mateenya hedduuttis wanni tuqamee babbadee sinima jira. Rakkina kanarraan kan ka'e kan biyya Arabaa kanatti deebii danda'e. Kana keessatti lammiileen Itoophiyaa kan Bahrii nyaatu kan Sumaalee keessatti dhumanii kan biyya Yaman keessatti dhumanii namoota baay'eetu dhumutti jira jechuudha. Kana mootummaan Itoophiyaa tarkaanfii irratti godhee fudhatee namoota kanneen kan biyyarraa deemu kana dargaggoota humna oomisha kan biyyaaf cabsanii waa oomishanii alaawaa galchuu danda'antu biyya Arabaa kana keessatti deemee dhumutti jira. Amma sharaan jalatti kanatti kan mul'atu kuni namoonni gaara kanarraa kanatti mul'atan kuni lammiilee Itoophiyaa harka dargaggoota umriin isaanii 15 irraa qabee hamma ilaa 25 hanga 40 idduudha namoonni as idduutti argaman kun sharaa kana laga asirraa qabee hanga gaara kana duubattis namni asuma keessa galaa jira. Ani arra carraa kana keessatti mudadhee rakkinni gaafan dhiyoo tanas deebi'u akka malee karaa kanattis rakkannee jira. Namoota baay'ees kadhumus ijaan argeetiin jira. Namoota kana keessatti miidhaan keessattuu harki shamarraa ta'a jechuudha. Shamarroonni Oromoodhaa namoota adda addaatiin dallaalaan gowwoomsanii jireenya kee fooyyeffataa gaafa achi dhayitee jedhanii sossobanii biyyaa baafaman jechuudha. Gaara kana keessatti amma aduu edaa jechuudha. Halkan edaa sa'a 8tti gaara kana keessatti mootummaan rasaasaan nama dha'ee har'a mana yaalattis bira dheenee akkasitti ilaallee turre. Waan kanarraa qabee lammiileen Itoophiyaa as keessatti jireenya rakkataa jiranii milishaan hutii kayyaman jedhanus akkasuma dararuu jira. Mootummaan Saudi Arabiyaas gaara kanneen keessa gaara kanarra manneen mul'ata. Amma lafti golgolooftee waan taateef hin mul'anne malee markasa jedhama asirra jiraatanii namoonni baay'een asirratti markasaan nama gataa jiranii namni yoo xiqqaate nama meeqa karaa kanarratti kan dhuman lafee namaa karaa kana osoo deemtee baay'ee akka malee namatti wanta jedha. Waa'ee kanarratti xiyyeeffannaa godhanii akka hojjetaniin isinii dabarsuu barbaada. Mudannoo garaagaraatu na mudate gaafa jalqaba biyya bahu keessatti mudannoo addaa takka tana mudateetu jira. Achirraa ka'ee yobbaan daangaa Saudi Arabiyaa ol seenee biyya naannoo Kamis jedhamtu Saudi Arabiyaa gama kibbaa kanarratti argama. Ijoollee nama 3 wahii wajjin yaana. Ijoolleen suniin gara naannoo Shawaa Arsii kana asoli isaan sunniin ijoollee baddaa kana jechuu kooti. Isaan wajjin osoo deemnu isaan kun mootummaan qawwee nutti dha'ee isaan na bira dhiisanii turanii anis gulufee mootummaan isaan qabee turan. Isaan sadeen na bira qabee ani kophaa kiyyaa fi gaara keessa deemaa ture. Guyyaa lama gaara keessa deemee akkasitti lafa Kamis jedhamtutti ol bahee gaara gubbaa arabdichi tokko akkasitti jaartii fudhatee makiinaan kanarra deemu ispaaltii qalloo wayiitu jira. Ispaaltii tanarra anaa deemu jiru duubaan dhaqabee dura waa'ee sagalee makiinaa dhageenyaan hin deessa guyyaa lama beelaan akka malee rakkadhee achi keessatti makiinaan booddee natti dhufee isaan sun jechuudha makiinaan na gaafate eessa deemtanaan jedhee kanatti dalagaa barbaacha deema jedhee nu kottu jedhee na fuudhee Ayilusi jedhamti makiinaan suni makiinaa duuda duubatti na fe'ee akkasitti osoo deemaa jirru lafti inni ittiin nun deemu achi hin fagaate xiqqashoo naannoo suuqaa wayirra dhufnee ani kabeelaan akka malee dhamee jiru naannoo suuqaa kanarra dhufnee asiira jedhama biyya kanatti waan dhuganii fi
buskuuta hi suuqarraa naaf fuudhee ture. Isaan sun akkasitti fuunee achirraa deemnee san naaf fuudhee bakka dalagaa nu geesse bakka dalagaa waggaa dhufnu mudawwaraa jedhama kan namni biyya kanatti kaayyatamu mudawwaraa sanii fi huccuu takka bishaaniin ofirraa qorsan naa kennee ture. Saniin deemi nafa dhiqadhu naan jee inni ani yoggaan mana fincaanii keessa ol seene bishaan gaara kanarraa bu'aa bakki bu'aanis sunis hin mul'atanii. Ani yoggaan laale manni keessa qulqulluu kun manuma namni keessa galu malee mana namni keessa itti nafa dhiqatu miti jeetiin achuma keessa seenee rafe jechuudha. Achi keessa yoggaan seenee rafe achi keessa ciisee jarri na eedee na dhabde maal eessa kute gurbummaan kun eessa kute jedhanii barbaadanii na dhabanii ulallee natti dha'uu sodaatanii ni dabree jedhanii dhumarra akkasitti waan godhan dhabanii dhufanii keessa na laalanii an keessa rafutti jira uffata isaan natti kennan kaan uffadee kaan kaadhee kopheetti mataa jala kaadhee akkasitti rafee achi keessaa dhufanii ijoolleen araboota shabaaba jedhan isaanii shabaaba jedhamte akka afaan biyya kanatti akka malee natti qoflaa turanii dalagaa sanallee irraan turre baatii takka mokkam dalageetiin sababuma sanii akkasitti isaa yeroo hunda sanumaan natti qoosanii ofirraa dalagaa sanarraa deeme.